Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashama harkafuni daawwattootaa fi hordoftoonni Fuguug Media Broadcasting taatan maraw salaamtaan keenyatan onneerraa burqite baddaa gammoojii qaxxaamurtee qilleensarraa bakkuma jirtanittu isin haa dhaqqabdu jecha qophii addaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Ijoon qophii teenyaa rakkoo waltataa fi hamaan tooftaan furamuu qaba tan jettu akkuma hammaan duratti kutaa tokkoffaa isiniif dhiyeessinetti har'aas kutaa lammaffaa bifa dokumentariitiin isiniif dhiyeessinee jirra. Barreessaan Sabaloo Kadir, qopheessaan Abdataa Aadamii. Qophii teenya tana hanga xumuraatti jaalalaa fi kabajaan nu hordofaa isiniin jenna. Hattuun kokkee qabamtee jeequmsuma qofa kaasutti iyyuu daangoytee inuma xiqqaata. Wanti hubatamuu qabu gurguddoon akka harargeetti wacaqaa ta'uu osoo beeknuu muraasa qofa irraa gaafachuu waan jalqabneef hattoonni kunis ijibbaatamaayyiitiif wixxifachuu hammeessa. Kanaaf rakkooleen nageenyaa akka biyyaatti biqilaa jiranis ta'ee daran ammoo ibidda hin dhaamne qabsiisuuf harargee irratti biibileen qiyaafamtee tana irra aannee injifannoo dhugaatiin goolabuuf waan hedduu godhuu qabnuutu jira. Inni jalqabaa dhugaa fi haqa keenya mootummaa biyya bulchaa jiru karaa isaaniif galuun irra deddeebinee gaafachuun isaa jalqabaati. Rakkoon waltataa fi hamaan tooftaan furamuu qaba. Mooraan Yuunivarsiitii Haroo Maayaa baroota dheeraaf holqa ilmaan bineeyyii hannaaf keessatti oomishaman ta'uun wal nama hin gaafachiisu. Inuma shororkeessitoonni gariin baha Oromiyaa kun akka nageenya hin suufne godhuuf yeroo hedduu misraaqiisitti aanee mooraa Yuunivarsiitii kana keessatti bobbaafamaa turan yoo jennu cubbuu miti. Barana ammoo maddeen hattootaa fi saamtootaa kan mooraa kana keessatti gollisaa turan Dr. Jamaal pirezidaantii Yuunivarsiitichaa gaafa ta'u gudaan dulloomtee marti lubbuu bakkaan dhabdee wiittifachuu jalqabde. Warreen Yuunivarsiitiin kun Oromoo naannoo kanatti dhalatteen buluu hin qabdu ja'anii abjootanii fi aangoon nuun malte nu harkaa bahuu gonkuma hin qabdu ja'anii hawwii qillifooyteen machaa'an shira adda addaa xaxanii barattoota garii fi hawaasa moo'ichaa kan bu'aa isaaniin hin malle hammaarrachaa turan waliin qaanqee jeequmsaa kalaquuf olii fi gad butaalaa akkan turan ta'uun ni hubatama. Hin milkoofne malee silaa akki dirree yaade mooraa san guutumaa guututti jeequmsa godhanii hanqina hoggansaati ja'anii Dr. Jamaal maqaa tureessanii aangoo irraa saamuuf turan. Kanumaan wal qabatee qaamni akka hargeen madda jeequmsaa fi shororkaa taatu fadhu kun harka dheereeffatee yuunivarsiitii biyyattii kan biroo keessattillee ilmaan Oromoo hargee irratti hammeenya hanga lubbuu gaagahuu raawwachaa kan jiran akka tahee qabatamaan argaa jirra. Fakkeenyaaf obboleeyyan keenya barattoonni Oromoo yuunivarsiitii Asoosaa fi Gondoritti wareegamanis ummata Oromoo fi saba Amaaraa kan naannoo Harargee jiraatanii fi barattoota Amaaraa kan mooraa yuunivarsiitii Haroo Maayaatti baratan walitti buusuuf kan kaayyeeffate ta'uunis nama hin mamsiisu. Namni hedduun harka shiraa dheeraa hattoota mooraalee yuunivarsiitii Haroo Maayaa fi kanneen birootis diriiree jeequmsa adda addaa kalaqaa jiru kana hubachuu dhabuu malu ta'us garuu dhugaan akka aduu guyyaatti ifee mul'atu warra qalbiin jaamte yoo ta'an malee ittuma mul'ata jennee yaanna. Tooftaan waliin dhahiinsa barattootaa fi jeequmsa mooraalee barnootaa ol aanoo keessatti qabsiifamaa jiru kun yoo akkuma jeeqtoonni karoorfatan kan milkaa'uuf tahee injifannoo dachaa galmeessee fi fedhii abbootii irree kan guutuuf taha. Injifannoon isaanii tokko guddaa ba'an raas ulatti malaas baandi dingaayi ulattuu haf kan ja'amu san mataa tokkoon arraba lama dhagaa tokkoon shumburroo lama kan ja'u san milkeessa. Jalqabuma irratti akka waan walitti bu'iinsi kun barattoota Oromoo fi Amaaraa gidduutti tahee fakkeessuun ololo sobaatiin onnee barattoota Oromoo fi Amaaraa xiiqiin walitti bobbaasee akka isaan aariin murruq wal godhan san booda ammoo saboonni gurguddaan biyyattii Oromoo fi Amaarri Oromiyaa fi naannoo biroo keessatti akka waan walitti bobba'an godhuun biyyi kun guutumaa guututti gara dimokiraasii akka hin tarkaanfanne kan danquudha. Haala shororkaa amma biyyattii keessatti deemaa jiru eenyutu duubaan jira gaaffii jettuuf ragaa guddaan hiriira naannoo Tigraay Maqalee keessatti bahameedha. TPLF akka waraabeessa beelaa'etti waan qabduu fi gallakkiftu wallaalte waanuma itti fakkaate mara dhuubdee ganaanuun biyyattiin gara dirree nageenyaa dhabdeetti jijjiiruuf buxaaluun kanaa ol ragaan biraa.
numa hin hafini gama tokkoon moraalee barnoota ol aanoo keessatti qaamota faayidaan dallaalaman maallaqaan bitachuun walitti bu'iinsa uumaa gara kaaniin ammoo naannoo Tigraay keessatti hiriira kijibaa qindeessuun suuraa mallas qabatanii gartuun faayidaa waliin argachaa turan akka daandii irratti bahan godhuun karoora amma mootummaan yakkamtoota qaqqabee seera jala oolchuu jalqabe kana akka guutumatti dagatamu godhuuf akka ta'e ifa galeessa. Yoo kaayyoon jeequmsa isaanii kun milkaa'eef cehumsa gara dimokiraasii godhamaa jiru kana qancarsanii sirna abbaa irree kan hannaa fi saamicha san deebisuuf tattaaffachuu isaanii ibsa. Garuu kan na dhibee Oromoon waggaa 26 haqa isaa osoo saamamuu oobsaa ture. Hattuun ammoo maaliif hanna koo agartaniif guyyaa 26tti hiriira baatii ajaa'ibaa quxuu gama dhimma baha Oromiyaatti iyyoo deebinu xiyyeeffannaan qalbii wayyaanee arrallee garuma hargee akka tahe wal nama hin gaafachiisu. Injifannoo seenaa qabsoo TPLF keessatti wirtuun milkaa'ina isaanii waggaa 26 dura hargee akka tahe wal nama hin mamsiisu. Tooftaan ittiin milkaa'anis akka waan abaa'oon saba Amaaraa kana hargee keessa jiraatan irratti dugugaa shanii raawwatanii fakkeessuun cubbuu walitti tuulanii qabsoo Oromoo hojii ala godhuun badhaadhina har'a gonfatan kana irraa isaan geessise. Eega akka waan Oromoon dugugaa shanii saba Amaaraa irratti waan raawwatan fakkeessuun filmii kijibaa hojjetanii dirree kubbaa siyaasaa keessaa abaa'o furgugaasanii waggaa 26 dabran kana ulee saniin uummata Oromoo hargee cafaqaa turan. Sababni guddaan kana uumaniif ammoo balbalti saamichaa dinagdee ittiin gara alaa futtaafatanii fi oomishoota alaas ittiin gara biyyaa ol naqatan kanuma baha Oromiyaa kana waan ta'eef akka Oromoon keessattuu Harargeen mirgaa fi haqa isaanii hin tubsine afaan cuqqaalanii waggoottan kana maraa fuula haaraa irratti wal jijjiirsisaa qoraa turan. Harargeen akka Oromoota kutaa biraa mirga isaanii qofa kan dhaban osoo hin taane lafa mogolamanii lafee quncaafamanii moggaa daangaa qofaa miti. Walakkaa Oromiyaa kan akka Hararii fi Dirree Dhawaallee hoonga'anii abbummaa isaanii irraa saamsisanii saamichaa fi hanni dhiibbaa fi dhiittaan faaga ittiin baanan akkuma Oromoo guutuu Oromiyaatti Oromoon Harargees qabsoo finiintuu adda addaa hin qabne godhuun lubbuus lukkuus kennanii akkuma Oromoo birootti wareegama ulfaataa baasaa turanillee ammoo hanga har'aa injifannoo gonfachuu hin dandeenye. Firii injifannoo akka biyyaatti argame kanarratti abboomuun isaan hanqatee jira. Rakkoon haaromsa Harargee waliin wal qabatee jiru bal'aa fi walxaxaa ta'uu gadi fageenyaan ibsaa turruus kan gurratti nu qicatu dhabnee jirra. Arrallee daangaa fi walakkaa biyyaattis du'aa jirra. Haqni keenya kun dhugumatti nuuf beekamuu qaba. Saantotaa fi hattoota sadarkaa biyyaatti funaananii seeratti dhiyeessuun jabaatee itti fufuun cimnaan daranuu rakkoo jeequmsaa fi shororkaa akka biyyaatti ka'aa jiru daran ammoo akka Harargeetti wajjijamuun kunis sababootuma asii olitti tuuttuunee kanaan kan wal qabateedha. Saamtootaa fi hattoonni akka biyyaatti turan maaddee fi haranni isaanii baha Oromiyaa waan tureef rakkoon akka Harargee magaalaa Harar Dirree Dhawaa fi Haromaayaa Yuunivarsiitii keessatti asxaa isaa mul'achaa jirus kanumaa walitti hidhata qaba. Harki mirgaa kan wayyaaneef waggaa 26 guutuu qabee fi qabeenya Oromoo saamsisaa ture kan wayita namoonni dammaqoon diddaa agarsiisan macalaasaa kaanis mana hidhatti ugguraa baquu gadi cabsiisaa ture warruma arrallee gara bahaa jiraatan kana turan. Warshaan oomishaa hattootaa kanaa hangafni ammoo mooraa waraana Misraaq Izii ta'uun dhoyfamuu hin qabu. Saamtootaa fi waraabeeyyiin waggaa danuu kana uummata quncisaa turan gama tokkoon haaromsi akka lafa qabatu qabsoon hawaasaa finiinnaan gama kaaniin ammoo adabbiin mootummaa itti sardinaan lubbuu bakkaan dhabanii arrallee abjuu dur deebifachuuf jeequmsaa finiinsaa itti cichan. Kan qabsooniif ifiin of bulchuudha. Akka Oromootti qabsoon godhame akka Oromootti mirga gonfachuu waan ta'eef
hargeenis hiree akka kutaa biraa isii gahuun dirqama. Haaromsi jaamu kunis akkuma kutaa Oromiyaa biroo namoota dhalataa naannoo isii kan ummanni jaalatuu fi innis ummata jaalatuun buluu qabdii gaafii mirgaati. Yoo hargee taane qofa Oromiyaa taana, yoo ituu humbannaa fi qallo taane qofa Oromoo taana, yoo shawa taane qofa Oromiyaa taana, yoo tuulama taane qofa Oromoo taana. Dhugaa kanatti amannee gaafiin ifiin ifiduchuu deebii gahaa argachuu qabdi malee gaafii dhugaa cinee sobaa tangandummaa fi naannummaa ja'amtu itti haqanii xureessuun sirrii miti. Gaafiin haaromsaa hargee bahaa osoo hin sharafamin innis hin irrifamne akkuma gaafatametti deebii guutuu argachuu qabdi. Gama biraatiin qeeroon hawaasaa fi saboonni biroolleen tooftaa shira diinaa amma ammaa bifa jijjiirratee hojmaata addaa nuuf godhuuf wayyaanee fi jala kaattonni isii nutti dhalchan mara dammaqnee dursinee ifirraa fashaleessuu qabna. Keessattuu ammoo tooftaa wayita amma jarrinuuf shororkeessuuf wittifachaa jiru keessaa hangafni shororkaa bifa adda addaa mooraalee dhaabbilee barnootaa ol aanoo keessatti kaasanii irree qabsoo Oromoo cabsuuf tattaafatan kana bayyanootaan irraa ifeeguun dirqama. Keessattuu saboota gurguddaa Oromootti aanee biyyattii tana keessa jiraatan kan akka Amaaraa fi Soomaaleetiin bakka adda addaatti walitti buusee waliin cabsuun yaaluun tarsiimoo mijjooytuu saantota kanaa waan ta'eef dhimmoota saboota kanneenis ta'ee kan biroo waliin walitti nu buusaa mara irraa if qusachuu bareedaadha. Dhimmi biraa ijoon ammallee Oromoon Hargee fi barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Haromayaa barattan Dr. Jamaal Pirezidaantii Moorichaa jabeeffachuu qabdan. Tooftaa fi malli ittiin jabeeffachuu danda'an ammoo nageenya mooraa fi naannoos eeguun wacaa fi jeequmsa malee yaada hanguramoota aangoof ija dhiibanii kana tarsiimoon irra aanuu qofaani. Mootummaa naannoo Oromiyaa fi federaalaatis ammoo dhimma kana da'iifummaa laaluu dhiisanii tarkaanfii hattoota irratti fudhachaa jiru cimsee itti fufuun roga kaaniin ammoo tooftaa saffistuu nageenya biyyattii tasgabbeessuu baasee hojiirra oolchuuf saffisuu qaba. Kaayyoon hattoonni kanneen wayita ammaa jeequmsa biyyattii guutuu keessatti halaqaa jiraniif deemsa qabsoo kanaa irraa isaan dabsuu fi qalbii isaanii roga biraatti micciiruuf akka ta'e baramuu qaba. Keessaafuu ammoo gama bahaatti rakkoon kun akka hin babal'anne godhuuf daran cimee eeguu qaba. Keessattuu dhimma haaromsa Hargee Bahaa fi magaalaa Dirree Dhawaa hatattamaan itti yaadee lafa qabachiisuu qaba. Rakkoon jeequmsa kan bakkoota birootti ka'uu qaawni furmaata itti argatu ni jiraata jennee yaanna. Rakkoon gama bahaa Oromiyaatti dhalattuu fi bororaa deemtu daran wajjii jamtee gaaga'ama dachaa dhalaa deemti malee akka laafutti kan hin furamne ta'uu hubachuun dirqama. Wanti jennus danuu ta'us garii haa bulfannu. Mee arraaf asumarratti haa goolabnu. Barruu haala yeroo irratti xiyyeeffattu akkaataa haalli fiduu yeroo biraa isiniif dhiyeessina. Arraaf barruu mata dureen rakkoo waltataa fi hamaan tooftaan furamuu qaba tan jettu jalatti kutaa lama isiniif guduun fee dhiyeesse. Guutiin lafa guute, dhagaan lafa guute akkuma jaansanii gabaabduu dubbii hattuun osoo hin rafne kan hattuu eegu rafuun fafa. Galatooma horaa bulaa jecha hanga kutaa sadaffaa qabannee walitti deebinutti yeroo gaarii nuuf qabaadha.